Seenaa dhugaa kanaa dhaggeeffachuun ulfaatus akka dhaggeeffattan isinan jajjabeessaam. Adaraa kee dafii na ajjeesii, maaloo kana caalaa nan rakkisin, lubbuu kona keessaa baasii, nan obbaafadha jedheen isa kadhadheem. Inni garuu rifeensa mataa koo qabee lafatti na reeba, harka koo lamaan dugda duubatti na hidhe, bakka namni hin jirre dachee awwaaraan uwwifamte tokkotti konkolaataan lafarra na gototaa. Erga na geesseen booda fuula koo kaballaan, dhagna kiyyammoo reebichaan na dirmammeesseem. Ani maqaan koo Masarat Hirkoo Taammiruun jedhamaam. Arsii Ba'aa Sallaa anaa Boqqojjii ganda walta'ii burqaatti naladhee kanan guddadhe yoo ta'u, ijoollummaa koorraa kaasee rakkoo fi dararaa ani arge salphaa hin turreem. Haadha koo du'aan dhabus abbaa koo osoo lubbuun jiru garuu ani jiraachuuf jecha wayitan of baree kaasee hojiilee adda addaa hojjechaa mana namaattis galee biddeena tolchaa jireenyan itti fufeem. Yeroo ijoolleen burraaqxee taphattus ani garuu lubbuu koo du'a oolchuufan kurkuraa tureem. Yeroo umuriin koo ga'us tarii boqonnaa naaf laata jedhee nama tokko faana gaa'ilan dhaabbadheem. Bakka kanattis boqonnaa fudhadha jedhee yaadus akka yaade osoo hin taane gaa'elli koos dhiphuun kan guute ta'uun diigameem. Isa boodas yaalii jireenyaa ani taasisaa ture waan na harkaa fashalaa'eef, anis abdii jireenyaa amma coba bishaanii waanan dhabeef biyya jireenyaa koorraa fagaadheen biyya biraatti mana namaa ta'a jedhee yoon imala koo eegalu, achi ga'us furmaata ta'ee waan natti mul'achuu dideef ergan achi ga'ee booda gara biyya hambaa deemuun murteesseem. Kunis karaa lafaa tureem. Achiis adeemsa kiyya gara biyya hambaa eegaluuf wayitan dirree daawwaa seenu rakkoo adda addaan qabanii na hidhanii qarshii na kaffalchiisuun na baasaniin. Kunis jalqaba ciniinsuu jireenya koo tureem. Anis adeemsa kiyya itti fufuun amma immoo wayitan Sumaalee ga'u hiriyoota waliin adeemsa eegallee wajjin shiftootaan qabamnee dararaa arguu eegalleem. Shiftoonni kunis billaan nu doorsisaa, kaan immoo nu biraa qaluun ajjeesanii, nun immoo qarshii nu gaafataniim. Ta'us garuu iyyannaan poolisoonni dhufanii erga nu qaqqabaniin booda harkaa nu baasaniim. Nus gammanne yoo jennu isaan immoo ofii isaanii nutti darbuun poolisoonni sun qarshii nu gaafataniim. Silaas biyya ormaa jirra mitiiree qarshii qabnu funaannee itti laannee adeemsa keenya bakka Ayyuu jedhamuun beekamutti himalleem. Achitti immoo guyyaa 3 nyaata osoo ijaan hin argin dararaa ulfaataa dabarsineem. Isa boodas wayita dooniin adeemsa eegallu dooniiwwan hedduun nu biraa kufuun lubbuun namoota hedduu darbeeraam. Adeemsa doonii yoo eegallu kan nama dhibu konkolaachisaan doonii keenya macha'a tureem. Akka inni godhatu nama yaaddeessaam. Kana gidduun dooniin boba'aa fixuun immoo yaaddoo biraa tureem. Garuu Waaqni lubbuu keenya oolchuu fedhe dooniin biraa nu qaqqabee boba'aa arganne imala keenyatti fufuun Yamaniin geenyeem. Rakkoon guddaa ulfaataan garuu erga Yamaniin geenye tureem. Bakka Maariif jedhamuun nu geessanii